بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboloowwani warra TV inni Tawfiiq Islamic Center irraa isinii dabru hordoftani yookan obboloowwan jala deemtani, nageenni Rabbiitif rahmanni Rabbii bakka isin jirtan marattuu isin haa dhaqqabu. Eega salaamatii obboloowwan, faaruun Rabbal Aalamiinaf haa tahu. Rabbii umrii keenna kana akka kheyri irratti dabarsinu nuu laaffise. Akka ammallee kalaama isaa wal barsiifnu ka nuu laaffise. Ka barsiisuf ka jala deemus sadarkaa hedduu qaba diin keenna keessatti. Faarun ka Rabbii saniiti. Osoo Rabbi nun qunnamsiisini namni tokkonuu silaa kheyrii tanarratti argamuu hin dandayu. Ka barsiisus ka baratus kheyrii tanarratti in argamuu hin dandayu. Towfiiqa Rabbal Aalamiinatiin nuu taate. Rabbiin waan nuu mijjeesse tana hanga addunyaa tanarra jirru warra itti fufu nu maraa Rabbiin haa godhu. Baga ardhallee kheyrii irratti walitti dhufne. Duuba ardhan tana yoo Rabbi jedhe suurani darsii isii walii aansinu suuratul kawthar. Suuraan tun suuratul kawthar ta jedhamtu waliif duruusa isii eegallaaya. Eega darsii dabarte keeysatti Suuraa Al-Kaafiruuna jettu san qaraanee dabarsine. Suuratul Kawthar kunoo ardha itti seenna. Suuratul Kawsariin tuni bakki isiin itti buute suurawwan Makka'aa keessatti buute jedhan jumhuurri. Ammoo warri jumhuuraan faallaa tahelleen ni jira. Garii warra taabi'aati jechuma jumhuuraa kana qabannaa bakki suuraan tun itti buute osoo nabiyyichi Makkarraan godaanin isaanii Makkaa keessa qubsumaan jiru suuraan tun buute nabiyyicharratti jedhan. Suuraan tun bu'iinsi isilleeni Suuratul Caadiyaati suuran jedhamtu eega buute itti aantee suuran buute Suuratul Kawthariya. Suuratul Caadiyaatiin buutee Nabi Muhammad irratti bacda suuran Caadiyaatii nabiyyicharra buute, isa san boodan suuran buute suuraa Kawthar teenna tanaya. Suuran tun yoo laalan aayaanni isii aayaatuma sadi qofa. Suuraa aayaata sadi qofaati, suurawwan gaggabaabduu taaterraa isiin takka. Aayaatuma sadihi, ammoo wa ashru kalimaat, kalimaan wanni kalimaa tahee jecha tahee akka wadii arabni kaayeerratti akka kalimaa tahe kalimaa 10 if keessaa qabdi jedhan aayaanni sadeen tun. Akkasuma wathnaani wa arbacuuna harfan, harfiin aayaanni sadeen tun yoo harfii takka takkaan qubee isaa takka takkaan lakkoofne qubee 42 yookaan huruufa 42. Duuba alifni alif, ba, taa, thaa ka jennu kun qubee hagam? Alif irraa hanga ya'a hagamitti xumuramaa? Mee eenyutu kana jawaaba naa deebisa? Namni tokko, qubeen huruufa hijaa'ii jedhamtu hagami? Isiniif dhiisa gaafii tana, fuulduratti namni Rabbi laaffiseef hima. Duuba qubeen isii keessa jirtu 42, akka nabiyyichi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Tirmiidaa fa'a keessan nuu ibsanii. Yoo Qur'aana kanarra hurufuma takka, qubee takka dubbisanii heera isi'iitiin bakka isiin itti dubbifamturraa jedhani, sawaaba 10 itti argatan. 10n bakka 42 hagam jedhana? 10n bakka 42 hagami? 420 sawaaba yookaan galata namni aayaata sadii tanuma qara'e galata Rabbi biraa galata 420tu kayrin yookaan gaariin qoramaafiya. Duuba suuraan tun kaayama keessatti yoo laalle, suuraa ara'ayta alladhii yukadhibu biddiini yoo isii qara'anii irraa bahani, Qur'aanni gubbarraa gaddee maree waliin jenne, suuraan eega suuraa san xumurree irraa baane itti aantu kaayama keessatti suuraa Kowsartan. Maal suuraan tun lamaan maa walitti aante? Maalin wal fakkeenna isiin qabdii jedhan ulamaa'iin Islaama? Wanni suuraan tun lamaan wal fakkaattuni waan bareeda gaarii ulamaa'iin asitti nuu ibsayya. Suuraa ara'ayta alladhii yukadhibu biddiinii tana keessatti Rabbiin warra munaafiixootaa waa afuriin dubbate, waa afuriin isaan dubbate. Takka, warri munaafiixootaa bakiila, warra waa qorqodu, ka karaa Rabbii keessatti waan kennine jedhee dubbate Rabbi. Takka sifa takkaan Rabbi dubbate isaanii. Lammata hoo, fawaylun lilmusalliina, isaan warra salaatu miti, warra salaata yeroo irraa baasee waqtii keessa alatti baasee salaatu, warri munaafiqaa jedhee achi keessatti dubbate Rabbiin. Lama. Sadaffaan, suuraa san keessatti warra zakaa in kennine, maala qabeenya Rabbiin isaanii kennerraa zakaa in baasu ormi munaafiqaa jedhee sadaffaa dubbatee. Afraffaan hoo, jarri kuni duuba waan dalagan takka isaani yoo waa dalaganillee Akka namni isaan arguuf dalaganii. Isaani waan silaa kheyrii fakkaattu yoo dalaganillee akka namni isaan arguuf dalagan jedhee Rabbiin nuu hime. Alladhiina hum yuraa'uuna yoo jedhu kan garsiifatan waan dalagoo waa afuriin Rabbi warra munaafiixootaa suuraa san keessa dubbate. Suuraa ammoo Kawthar tana keessatti Rabbal Aalamiinni waan afur ka warra munaafiixootatiin dubbate waan isii faallessu afur as keessa nabi Muhammadii Rabbi dubbateya. Afur afur. Maal dubbate asitti Rabbal Aalamiinni? Duuba innaa a'xaynaaka kalkawthar yoo jedhee suuraa tana keessa dubbatu, warri munaafiixootaa bakhiilaa waan kennani kunoo an ni kennaa, ni kenna, sii kennine yoo jedhu Rabbiin arjaa ni kenna. Bakka warri munaafiixootaa achitti bakhiilummaan isaan dubbate, asitti arjummaan if dubbate Rabbi jedhan. Bakka warri munaafiixootaa achitti salaata hin salaatanii, yerorraa baasanii salaatanii jedhee dubbatu, fasal, ati ammoo nabi Muhammad Rabbii kan keetiif heera guuttadhu, akkasi salaati, akka isaanii hin godhinii jedhee itti dubbate jedhan. Lama lamuman nurraa hafe, Rabbi nu haa guutu gaa lamaan tanallee. Duuba fasalli, salaat. Bakka warri munaafiixootaa yoo salaatan nama garsiifatuuf salaatan sani, lirabbika, ati nama biraan garsiifatini, salaata salaattu kana maraa ibaadaa gootu cufaa Rabbii kee tokkichaaf godhi, fuula isaatti barbaadi, mindaa Rabbirraa argadha jedhi, jaalala Rabbii barbaada jedhii salaati jedheeni Rabbiin asitti dubbateya. Wanhar yoo qali jedhuun ammoo isaani qabeenna isaanii keessaa zakaa hin baasan, bakhiil, bukhlummaan isaan dubbate. Duuba ati kunoo bakka isaan bakhiilummaa zakaa dhoowwatan sani ati zakaa hin dhoorgatinii qabeenna kan kee keessaa qali. Guyyaa qalmaa, guyyaa qalmaan Rabbitti dhihaatanis qalii ittiin dhihaadhu jedheeni Rabbi nabi Muhammad. Waa afran munaafiixootan haala hamaa afur achi dubbatee, haala gaarii isii faallessitu afur nabi Muhammadiin asit dubbatee, tanaaf wal fakkaatti jedhan ulamaa'iin islaamaa. Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Duuba suuraa teenna tana keessa, suuratul Kawtharii tana keessa, aayaanni shaaramte takkanuu hin jirtu. Marri aayaata suuraa tana keessa jirtu muhkami, isiini lafzan wa ma'anan itti dalagamuun ka godhamuya. Duuba suuraan tuni bu'aa heddutu isii keessatti dhufe, bu'aa hedduu qabdi, sadarkaa hedduu qabdi jedhee hadiisowwan dhufe jira. Hadiifni dhufe sun marruu ulamaa'in akki jedhan darajaan isaa laaftuu tuqaa qaba. Namni suuratul Kowsar qara'e jedha hadiifni tokko. Hadiifni tokko, namni suuratul Kowsar qara'e Rabbi guyyaa qiyaam'aa laggeewwan jannata keessat uumate mararraa isa obaasa hadiisa jedhu jira. Duuba tanaafu suuraan tana darajaa isii hadiisawwan himtuu himiinsaaf dhufte ta akkana jettu marru daciifa, daciifummatti haa beeknu. Ammoo mee inshaa Allah wanni gariin ka suuraa tanarra akka malee nama gammachiisu, osoo qur'aanni nama gammachiisuu, waan tokko tokko ta isii koba qofa keessa kopxaa'ee jira. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Innaa a'xaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanhar, inna shaani'aka huwa al-abtar. Aayaatuma sadii tana suuraan tun. Suuraan teenna tun sababaa wahirratti buutee jedhan. Akka Qur'aanni mata duree keessatti yoo wal barsiisaa turre, Qur'aanni tun gizee buutu gariin isii sababa wahii dachii tana keessatti waan argame waan san addeeysuuf sababaa irratti buute qabdi jennee walii dubbanne. Gariin ammoo akkanumaan buuti sababaa male. Suuraan tun suuraa sababawwan wahirraa buute irraa isiin takka jedhan. Sababni itti buute nam tokko, Caas ilma Waa'il, ka gosa Sahmiyyoota ka tahe kanatu, gaafa tokko inni Rasuula keenna salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi ka masjida irraa gadi bahu arge jedhan. Masjida irraa kadi gadi bahu argee, bakka hulaa baaba Banii Sahmii ta jedhamtu sanitti Rasuula wal qunnameen. Rasuula wal qunname. Yoo bakka baabu Sahmii sanitti wal qunnaman, bahinsa Rasuulli masjida irraa bahuu fi ammallee waa inni Aas ilma Waa'il achitti baabu Sahmii tanarratti wal qunnamanii wajji haasawa godhan. Rasuulan haasaye. Namni kun warra musheekaa gugurda irraa tokko. Inni yeroo kana gugurdaan Qureeshotaa, maanguddoon isaanii gugurdooni masjida keessa tattaa'an, Nabi Muhammadii fi Caas ilma Waa'il ka waliin haasawan kana ni argan. Yoo Caasin ilma Waa'il kun masjida maanguddoo Qureeshaa gugurdoo tanatti ol seene, duuba mee ati maal wajji haasawa'aa turte? Mee maal waliin haasof? Mee isa kunoo diinii keenna gargar, diinii abbootarraa diin bira achi nu baasu kana maal wajji haasof? Yeroo kana maal waliin haasofta maanguddoon isaan jennaani, Caas ilma Waa'il akki jedhe: dacuuhu, haasawa isaa kana dhiisa. Zaalika al-abtar, dacuu isa hundeen isaa cittuu taate kana, haasawa isaa dhiisa. Isa hundeen isaa cittuu taate kana haasawa isaa dhiisa jedheen. Inni gurbaan kun waa haasawa isaa guddiftanii hundeen isaa cituuf deemti. Maaliif akkana jedhe jennaani, torbaan san keessa mucaan Rasuulaa Abdallaahin ilma Muhammad yookaan Ibraahim ilma Muhammad, ijoollee Rasuulaa ta dhiirarra, torbaan san keessa gama aakira'aa tokko deeme jedhan. Mushrikni akka malee gammadan. Ilmaan dhiiraa ta Nabi Muhammad qabu marruu gama aakira'aa deemanii maqaa nabiyyichaa namni hambisu hin jiru. Hundeen isaa cittu, yoo inni du'e wanni waa takka zarii isarraa wanni dubbatamu, ilmaan gudeete isarraa baate ta dhiiraa takkanuu hin jirtu. Inni hundeen isaa cittu, waan hundee cita'aa kanarraa maal gootanii dubbattanii jedhaniin. Maal irraa dubbattan? Innilleen amma du'a, dubbiin isaa waa takka illee amma achi dhaabatti. Womaa ilmi bakka sanii ilmi isa duuban dhalatee maqaa isaa dhoofsisu hin hafne, waan isaan haasawinaa jedheeni bar. Mushriktoonni kanaan Rasuula arrabsa'aa turan. Yeroo tana Rabbi duuba nabiyyicha irratti buusee, duuba waan nabiyyichaan arrabsaman, nabiyyichaan jarri arrabse sani, ati arraba hin qabdu, namni arraba qabu jara jechuu Rabbiin suuraa tana buuse jedhan. Innaa acxaynaaka, yaa Nabi Muhammad, nu sii kenninee jirra alkawthara, laga Kawthar jedhamu sii kenninee jira Rabbi jedheen. Laga Kawthar jedhamu kana sii kenninee jira. Hedduu warra mufassirtoota Kawthar jechuun laga tokko ka jannata keessatti tahe jedhan. Laga tokko ka jannata keessatti tahe isa sanii. Kawthar jechuun laga jannata keessatti tahe tokko sii kennine, ka maqaan isaa Kawsarii Rabbi Nabi Muhammadiin jedhe. Lakki, gariin warra mufassirtootaa akki jedhan. Innaa acxaynaaka, nu sii kennina nabi Muhammadiyo, alkawthara, hawdii kawthar jedhamu. Hawd, hawdii nabi Muhammad sani, laga kawthar jedhamu, ka hawdii ka dirree qiyaam'aa gubbatti namni isarraa dhuge zalaalam dheebun isatti hin dhufne sani, huno hawdii san sii kennine, naanniga hawdii san sii kennine. Gariin kawtharii kana maalitti hiikanii? Hawditti hiikan gariin culamaa'iidhaaya. Gariin qur'aana innaa acxaynaaka sii kennineya alkawthar, kawthar jechuun maqaa qur'aanati, qur'aana sii kennine jechuu jedhan. Duuba haasawa hedduu culamaa'in as keessatti haasawanii, ka irra hedduun isaan ammoo irratti haasawanii, laga jannata keessat tahe sii kennine, ka maqaan isaa kowthari, yaa nabiicha keenna sii kennine jedheen rabbiiniya. Kowsartun hadiisa Bukaari'ii keessat akki dhufe, Anas ilma Maalik odeeyse: gaafa tokko osoo nabiyyicha wajji nu jirruu mugaatii diqqoo takka nabiyyichi shilim jedhan jedhe. Anas ni mugan jedhe. Yoo achi mugaatii sanirraa diqqo shilim jedhanii ol kaan, ni seeqan jedhe akka male. Yeroo tana gaafan, "Yaa nabiyyicha, maaltu isin kofalchiisa?" jennee gaafanne jedhe Anas ilma Maalik. "Bar reefuu tana suuran ajaa'ibaa takka narratti buute, saniif kolfaa bar. Innaa acxaynaaka alkawthar suuraa jettu tanatu narratti bu'e. Kowsarii tana beeytu yaa sahaabaatiyya?" jedheen. Ammallee rasuul, "Lakki, nu kowsar jechuu hin beeynu. Mee nabiyyichana, isinumaa fi rabbi beekaa nuu hima" jennaani, laga tokko ka rabbi baallama naa godhe duuba azza wajalla khayrun kathiirun, ka isa keessa gaarin hedduun jirtu, ka inni hawdii jedhamu, ka ummanni kiyya guyyaa qiyaamaa irra dhufee irraa dhuguuf deemu, aaniyatuhu, weelkan isa, weelkan rabbi achirratti qopheesse, heddumminni adadu nujuumi samaa, isiini heddumminna urji'ii sam'ii kanaa ka akkanaa ka heddummaattu laga sanii. Layni suni deemsa ji'a takkaa irra deeman, ji'a tokko, deemsa ji'a takka asirraa haga achii ga'uu, deemsa ji'a takkaa nama deemsisa jedhan. Duuba maa'uhu abyadu min allaban, bishaan isaa akka malee aananirra adi. Akkasuma ammas wariixuhu axyabu min almiski, miskirra akka malee urgaawa jedhan hafuurri bishaan sani. Heddumminni duuba weelkaa isaa akka heddumminna urjii sami'iiti. Man shariba minahaa, namni irraa dhuge guyyama tokko, laa yadma'u abadan, zalaalam dheebuun ittiin dhuftu jedhan. Duuba obboloowwan, dirree mahshar san ta waggaa 50,000 namni jabaaf laafan dhaabbatuu hedu sani, ka ammas qabaata fi dhabaan dhaabbatuu hedu, beekaf wallaalaan ka dhaabbatuu hedu sani, rabbi hawdii nabi Muhammad irraa nu maraa haa obaasu. Obboloowwan, heddu dhufe hadiifni, hadiisa tawaaturaan dhufe irraa tokko, ka darajaa heddumminni isaa waani kumaatamaan lakkaayamurraa hadiisa tokko, hadiifni hawdii obboloowwan. Duuba nu sii kennine jedhan, nu sii kennin. Duuba layni nabbi nabi Muhammadii kenne lama jedhani: tokko hawdii dirree maasharitti kunoo ka namni marruu irraa, warri mu'mintootaa irraa dhugu sani; tokko ammoo kawsar ka jedhamu sani, ba'ada dukuulil janna yusammaa kawsaran, eega jannata seenanii irraa bahanii ka kawsar jedhamuuya. Ka kawsar jedhamu kun eega jannata seenanii, kun hawdii jedhama. Culamaa'iin islaamaa rabbi irraa haa jaalatu akkanat addaan nuu qabanii. Duuba nu kheyrii akkanaa sii goone yaa nabi Muhammadii, fasalli, ati salaati. Kheyrii tanarratti wanni ati galataan nuu galchitu kunoo salaatiya. Kheyrii guddoo nu sii goone tana, ni'imaa kana, salaatan galata irratti nuu deebii jedheen. Salaata kana keessa namni salaata salaate galata sadi rabbi qaama ifirraa bakka sadihin rabbi galatoonfata jedhan. Shukrii keessaa ka akka salaataa hin jiru jedhan culumaa'iin islaama. Namni salaate Qalbii isaatiin Rabbii galatoonfataa takka jedhan. Kanarratti qanani'e Rabbii guddaa jedhee qalbii isaatiin niyyatee yoo salaatu qalbiillee Rabbii galatoonfataa takka jedhan. Akkasuma ammallee dhaabatee qara'a. Salaanni qaraatii qabdi, yoo qaraatii tana qara'ullee arraballee Rabbi galatoonfataa lama jedhan. Sadaffaa, humnoowwan isaa jilbaan gad jedha, addaan sujuuda, miilan lafa tuqa, harkaan lafa tuqa, humnoowwan isallee Rabbi galatoonfata jedhan. Shukrii sadihitu duuba salaata keessa jira. Saniif Rabbiin ni'imaa kana sii goone, fasalli salaati lirabbika, Rabbii keetiif salaati, wanahar, Rabbii keetilleef kunoo qananii inni sii godhe tanarratti Rabbii keetilleef qaliya qali. Kunoo gaala qali gubbarraa gadi gorra'anii, waan biroo ammoo hulquuma jalaa ol gorra'anii, isa labbaa kanarraa gadi gorra'anii, Rabbii kan keetiif kunoo atiin kun qali. Inna shaani'aka, yeroon waan gabaabduu taateef, inna shaani'aka, bar arrabsaan kan kee yookan si jibbaan kee inni si jibbee waan hamtuu siin jedhe suyya, inna shaani'aka, si jibbaan kan kee, namichi si jibbee waan badduu sirraa haasaye, huwa, isa sanii, al-abtaru, ka inni keyrii addunyaatiif aakhirarraa citaa tahe isa san jedheen Rabbal aalamiin. Abtar jechuun inni murquu tahe, inni citaa tahe kheyrii addunyaatiif aakhirarraa, ka maqaan isaa addunyaa fi aakhiratti waan gaarin hin dubbatamne isa san. Isa sanii beeki. Duuba Caas ilma Waa'ilii fi ka akka abbaa Jahliiti fi warra jechoota akkana Nabi Muhammad jedhe mara qabata. Akkanatti Rabbiin warra sanirratti deebii godhe. Duuba insha Allahu suuraa biraatiin Rabbi walitti nu haa deebisu. Asumarratti insha Allah walii gabaabbanna. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد. أستغفر الله، أستغفر الله. يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم، يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا.